Obboleeyyan keenya biyya Wallaggaa keessatti warra miidhamaa jiruuf Rabbiin isaaniif haa dirmatu. Madaa isaanii madaa heenaa Rabbi haa godhuuf, dhiiga isaanii irra caalaa dhiigatti haa jijjiiruuf, gogaa isaanii irra caaltuu gogotti Rabbi haa jijjiiruuf, warra du'eef Rabbi rahmata haa godhu, qabrii isaanii caffee caffee jannata haa godhu. Shahiidota je'ee Rabbiin isaan haa qeebalu. Yeroo rakkoon akkanatti jabaatte furmaatni Rabbii dhihoodha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti bakka hedduutti nu himee jira. San keessaa qissaa gabaabduu bareedduu takka isiniif haa himu jaalowwan kiyya Islaamaa isin qissaa Maryami alayha salaam gaafa akkasitti ulfooytee maqaa fokkotaadhaan ormi isii isii darbatee eegana cimumuun itti dhufte isii wahii jette bara. Qaalat ni jette isiin yaa laytanii mittu qabla haadha wa kuntu nasiyan mansiyyaa jette. Yaa boo waan ammaan tana na mudate kana silaa kanaan duratti du'ee akkumaa waa takka arra dura hin yaadatamne hin argamne tokko silaa tahee jette. Garuu Rabbiin jalla jalaalu Rabbi gurbaa mucaan xiqqaan isin garaa keessaa qabdu rahmatan minna rahmata nurraa tahee jette. Rahmata nurraa tahee je jalla jalaalu inni Nabi Iisaadha alayhi salaam. Akkasitti mucaa barakaa qabu addunyaa fi akirattu gootaa akka ta'e san kanneef jechuudha. Yeroo haadii jabaate jaalawwan kee islaamaa cituun isaa waa hin oolamne. Tanaafuu namuu karaa dandeessaniin sagalee ta'aaf. Ijoollee teenya tan mootummaa deeggartuu fi warroota mootummaa keessa dalaganii silaa warroota mootummaa keessa dalagu maaltu na dhaggeeffataa miti. Nasiihaa xiqqoo takkaan isinii qaba. Akka obboleessa tokko kan wajji dhalanne kan Oromoo tokkotti jechuudha. Saddaam Hussein diktaatoora jedhamee nama beekamu kan Iraaqitti Ameerikaan fanniftee ajjeefte namni hundi ni beeka jeetii yaada namni hin beekne hin jiru. Isa santu gaafa iyyannoo irra banan iyyannoo irra banan keessaa tokko ati gaafa ati jirtu san keessatti dhalaa akraad ummata kordii jedhamu kana dhalaan isaanii zamana kee keessa ightisaabaatu irratti tahaa ture yookaan gudeeddii jedhan san gudeeddiitu irratti dalagamaa ture jedhaniiti iyyannoo tana irra banan. Qaadii iyyannoo tana irra bane akkana jeen dhaabbatee Saddaam Hussein gisee akkana jeen wallaahi waan anaa du'ee fi anaa jirullee anta khasmii jeen hangana addunyaa tanarra jiruu fi gaafan du'illee anta khasmii jeen ati naaf muggutiidha jeen galgaluma sanii obboleessi qaadii iyyannoo kana irra banee galgaluma san du'e. Ammas jaarsi obboleettii isaallee galgaluma kana du'e. Galgaluma kana ajjeesan uummanni Iraaq. Maaliif ajjeesan ni beektanii? Zabana Saddaam Hussein keessa akka wanni kun hin dalagamin ni beekan. Saddaam Hussein gisee san maal je'e? Wallaahi jee imra'atun kaanat taciishu fi Kuwait jee leysat min ahli Kuwait. Intalli takka ta warra Kuwait irraa hin ta'in gaafa 90 takka gaafa Kuwait seenee Kuwait kunuleeffatu keessatti je'e. Namichi tokko jundiin tokko اغتصب امرأة ليست كويتية لكنها عربية جي انت لا تكا تورا كويت الرانتين انت لا عربا تكا قديد جي والله أعدمت جي إسسن نمتش جندي سن إسا فنسيت جي تركته يومين أو 3 يوم جي قجالما يوخان قياسدي مخرت فنسيت إسلال جي نمتش انت لسن قديد دي ردلجي. So gabaabumatti wanni nan siin jechuu barbaade hattaa inni diktaatoora jedhanii akkasitti isa fannisan sunuu Saddaam Hussein zabana isaa keessa dhalaan biyya namaa gaafa inni biyya namaatiin lola jundiin isaa yoonii fi dhalaa biyya namaa gudeedu ta'e akkasitti fanniseeti guyyaa lama achirra bulchaa ture. Seenaa isaa hanga har'atti Saddaam Hussein namni gahu hin jiru jedhanii Ameerikaalleen hattaa Birxaaniyaa fi biyya Ameerikaatii fi biyyoota Awurooppaa keessatti illee kan faarfamu waan inni quwwaa akkanaa tana qabuuf hattaa diktaatoora illee tahee lammii ofiitii fi lammiin biraa akka miidhamtu hin feetu. Kana gurra keessa raafaa hadhaa warri mootummaa keessa dalaydanii fi hattaa isiniifillee isinirraan bareeddu gisee Oromoo fuudhanii ajjeesanii mukarratti akkana fannisanii ittiin sirban sammuu kee keessa haa hadhu kana boru seenaan maal akka sirraa barreessitu. Saddaam Hussein kan diktaatoora jedhamee beekamu sunuuhu akkana ture jechuudha. Na kijibsiisuuf YouTube gubbarratti barreessaa laalaa waan kana yookaan Google gubbaa seeniiti Saddaam Hussein akkam godhee namicha intala namaa biyya namatti gudeede ji'i barreessi ilaali afaan Arabaatiin feete Ingiliffaan feete ni argita. Abbaan horruu kanaa eessa jira jennaan itti iyyaaniitiin hin dhaqe jedhe. Dhaqeet abboo gaaf tokko beeloyneet beelti akka wayii nu gooteet horruu keerrirra dhufneet asii asheeta wayii fudhannee baane. Maarreetiin yoo gatii nu kafalchiisullee taate sii kafallaa nutti madhu jee nu Bukaariin. Gatii haganaa si haa kafaluu jennaan gatiillee hin dide. Irra dabaleef hin dide. Mee warraan mari'anna jee qaallichi warraan mari'annaa wal biran qabnu addan qabu. Mee haadha mana kiyyaatiin mari'adhaa jee majuusichi. Dhaqee haadha mana isaatiin mari'atee nama wayiitu oorruu kenna seeneet. Eega seene illee kinnoo beela'ee seene muratee ba'eet. Gaafa waggaa haganaa gaafa waggaa haganaa waggaanuu turtuudhaan nyaateet har'anatti dhufeet. Kinnoo birrii yoo nu gaafatte birrii sii kennina. Gatii kee dhaadhu naan jedhe akkam goona jennaan. Jaartiin illee jaartii gaarii bara. Jaartii waan jetteen argitanii. Isuma nu waami mee namuma san nu waami jetteen. Bukaarii waamanii dhufan jee aboo. Bukaariin ni dhufe. Haasawa hin haasayanii. Diin isinirra jirtan diin maali jetteen jaartiin abboo. Maaluma isin ajaja abboo. Diin maaltu akkana isin ajaja abboo. Ka waggaa bara meeqa nyaattaniitiin hin jettan waan haganaatiif sanuu kabeeloytee nyaatte. Diinuma kamtu isin ajaja jennaan diin itti hime Bukaariin abboo itti hime. Beetasabni guyyaa san shahaadaa qabatee jedhan beetasabni. Beetasabni warri ibidda gabbaru shahaadaa qabatee jedhan. Ambi majuusichi illee daawwaa godhuu jammaree jedhan. Ambi kulliin warri majuusaa diin islaamummaa keessatti deebitee jedhan. Gaaf kana imaamu Bukaariin achi dhaqeetiniin ummata walii qabee daawwaa godhee durri inni daawwaa godhee maali beeytanii? Nama wayiitu jira jedhe aboo fatashahaada shahaadaa qara'ee rasuula irra salawaata buusee minbara irra taa'ee waan jedhe ergitee dura waan inni dubbate Bukaariin ummata sanii. Nama Abilqaasim jedhamu wayiitu jira. Abilqaasimiin kun aalima guddaadha. Namni biyyaa gaafate jedhan dhaqanii gaafatan jedhe Abilqaasimii kana bira dhaqanii yaa Abilqaasim jedhanii. Isi ummanni salafaa daawwaa godha. Isi ulamaa'iin duraanii warri salafaa daawwaa godhee ummata kaase. Ulamaa'ii zamana kennaa kana maaltu akkana godhee? Ummanni ammoo maal tahee? Halaakamne halaaka keessa jirraa jennaan. Maa rabbiin nuun kadhanne rabbiin nuu kadhadhaa jennaan. Abilqaasim waan je'een dhageette. Ummanni salafaa ulamaa'iin salafaa dammaqii qaban je'een ni dammaqani. Ummanni isaan jala deemu ammoo hirriba keessa jiranii. Ka dammaqe kun ka dammaqe sun ulamaa'iin dammaqii qaban ka hirriba keessa jiru kana kaasan je'een. Ulamaa'iin zamana kanaa ofiifuu rafte je'een. Ummanni du'e je'een rafaan du'aa akkamitti kaasa je'een. Haala nu keessa jirru argitanii am? Haala nu keessa jirru argitanii am? Hin dubbannaa afaan mi'ooyinaa malee dalagaan ittiin jiru. Homa takka dalagatti hin jijjiiraan jiru. Hin dhageen. Imaanni kennallee haguma wayita sheeni qaala Allahu azza wa jalla qaala Rasuulullaahi jedhe. Mimooriin kenna wayituma san bakka imaanni guutama. Sheeni achi garagallaan wama fiitti deebina anillee wama kiyyatti deebi. Kanaaf rabbillee akka nuun komanne jechuu barbaannee dalagaan jaalatamtuun yoo jechillee jechi ati dubbattu kun dalagaadhaan argisiifamuu qaba. Dalagaan wal bira oofamuu qaba. Kanaaf Sheekh Abdurrahmaan isinirraa fudhachuun barbaannee du'aa illee naa kadhaana. Akka intalli tunillee intala milkii taatu. Intala milkii ja'a bara abboo. Ta ilmillee ilmi irraa bahu ilma biyya fayyadu. Biyya fayyadu. Amma fakkeenyaaf abbaan kiyya Umari. Umari jennaa Umar ibn al-Khattaab sanillee yoo jedhan homaa jegnummaa keessatti. Gara sabummaa kana abbaan kiyya Alii gaafadhaa. Fatashaada karuma kanatti shahiidee ta'e dhiifate garuu dhiifatee deeme. Anillee nama gaarii akka dhiifadhee deemu nama biyya kana ijaaru. Nama ammallee ittiin aalimni narraa akka bahu. Kanaaf du'aayii naa godhaa jechuu barbaadee hedduu namaatu ammoo nuti jennee malee nutu jedhe Sheekh Abdurrahmaan rabbi umrii nu haa kaa'u. Rabbiin hin beeytan quraana isaa keessatti innahu huwa adhaka wa abka. Mana garii ilil godhee mana garii boochisa. Hedduu namaatu sargii himatee waraqaa qoodee waraqaan garraa itti bahe. Kana hokkanaami Sheekh Abdurrahmaan. Har'aan tana hedduu namaatu waraqaan itti bahee janaa'iza irra taa'aa jiran. Manni gariin u'uu jedhaa jira. Manni gariin ammoo ittiin cidha qaba ilil jedhaa jira. Akkanuma rabbi kulla yawmin huwa fi sha'an. Mara ammoo guyyaatu dalagaa isaa keessatti ta'a rabbi. Kanaaf rizqii teennallee bal'oo rabbi haa godhu, umrii teennallee bal'oo haa godhu. Shabaaba waliin jirra, duruu waliin jirra, ammas waliin jirra. Jabaadhaa du'aayii duuda duuba walii goonaa teessanii Sheekh Abdurrahmaan. Bareeda gaa inshaallah wanni ani jedhe illee rabbi isin haa gargaaru. Namni waan haasa'u kanarraa waa fudhata. Karaa tokko yoo dhufee karaa sanitti gufuun isa dhoofte halkan illee yoo karaa san dhufee ni eeggata bakka gufuu san bakka itti gufate eeggata. Rabbiin kiyyallee wayittii gartee ilma namaa kanatti haasa'u. Hal yastawi alladhiina ya'lamuuna walladhiina laa ya'lamuun. Gartee eeggatanii warra caalu jecha caalummaa nama diinii kenne rabbiin kiyyaa warra ilmii beekuu kenne. Gartee eegasaniiti yarfa illaahu alladhiina aamanuu minkum walladhiina uutul ilma darajaat. Kanaafuyyuu insha Allah nama karaa isaan namni taru rabbi nu haa godhu. Nama namni nama karaa diinitti karaa cufuumi. Nama karaa isaan diinitti nama namni isaan diinitti qajeelu. Rabbi nama diinirraa nama jallisuumi nama diiniin nama qajeelchu rabbi nu haa godhu obboleeyyantiyyaa. Rabbiin kennallee wayita dubbatu yaa ayyuha alladhiina aamanuu lima taquuluuna maa laa taf'aluun. Maa laa taf'aluun. Kabura maqtan inda Allaahi an taquuluu maa laa taf'aluun. Jibbaan rabbii komiin rabbii guddattee jechuu keessatti waan hin dalayne jechuu keessatti warra waan hin dalayne jedhu rabbiin ni komata. Rabbi hin jibbaa akka rabbi hin jibbine hawaasa kennallee hawaasni gaari hawaasni gaarii hawaasni olumaa anu dura taree fi nullee sahaabarraa qabee ambiyoota nabi Ibraahim irraa qabee gaafa garasii irraa qabee nabi Muusaa irraa qabee warri bira dhaabate shabaab. Nabiyyanaa Muusaa gaafa gartee ambi ajjeesuuf itti mari'ate namni oduu kennee fi magaalaa gadhiisi jedheen shabaab. Nabiyyii kenna gartee gaafa hin ajjeefne jedhanii itti mari'atan bootaa rasuula itti ajjeesuu jedhan namni du'a san fudhatee bakka san bule shabaaba. Aliyyi ilma Abii Xaalib. Namni rasuulli rabbii Madiinatti uf dura ergate shabaaba. Ijoolleen ganda Madiinaa ta gaafa gartee rasuula rabbiitiin reefii tana isin himtanii uf duratti nu argitaan hin shakkin jetteen waytii rasuulli rabbii marii ufii warra Makkaa qofaan wajji godhate. Ufii mari'attee itti dhuftee waan nu shakkite nutti fakkaata nu shakkite sila jetteeni yoo kan nu shakkitu taate jettee garaa ufii itti himatte namni garaa yoo itti himatan garaa isaa amanan shabaaba. Nama guddaa odoo garaallee sitti himate hin amantu amanuu hin danda'u namni bara hin amaniin iyyuu. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. هو ألد الخصام. Gartee eegasaniitiin moolaa ligaa warri gugurdaan ka akkasiisanii warri gaafa sana ayaanni tun irratti buute jara gugurdoo Madiinaa keessa jirtu warra akka Abdallaa Ubayy ibnu Saluulaa warra gartee abbaa gadaa godhanii abbaa gadaa ture maqaa kennanii fi uf dura kaayanna jettee eega biyyi mari'atte kaayoo biyyi isaa keettetti nabiin kenna Madiinaa gale kaayoon isaa kaayan hin badde nabiin gallaan izaa ja'a naarullaahi baxala naaru mu'aqal jetti warri Araba yoo layyii rabbii yaa'e haroon lafatti hafti yaa. Akkasii. Abbaan gadummaa Abdallaa Ubayy ibn Saluulaa lafatti hafte nabiin kenna achi galla abbaa gadummaa isaattu lafatti hafe abbaa gadummaatii fi rasuulaan gadoomi gadoo itti kaayate nabii kennaan diina ta'e. Min hikmati rabbil aalamiin waan kana ajaa'iba argine bakka hedduu rabbi nu oofa. Namni nama diin dura dhaabatu keessaa nama olaantummaa barbaadu ganda keessatti yoo namni diin mul'ateetiin hin jedhe isa lafti hanqatti. Kanaaf shaabiin teenna bareeda shabaabni bareeda bareeda kana wajji rakkatuu qabna nu waan isaanii ta'u yaalii goone isaanii ko'oomuu qabna. Akka afaan keenya dubbatu uf qabuu qabna diqqeeffatuu qabna. Kanaaf insha Allah ammaan isinillee rabbi isin haa tiisu hamilee teessan geettuu haa godhu warra as keessa jiru obboleeyyan teenna mara keessan rabbi haa tiisu barakaa rabbi nu haa godhu isiniin jedha. Jiruun teessan haa toltu halkan keenya haa tolu guyyaan keenya haa tolu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu bakka wayii dhaqee isinitti deebi'a. Balaadhuma maaliin nutti bu'e laata tariinuu kun abaarsa qabna fakkaata akka taane olaalle yaanni nuun fagaata rabbi nuu kenne furmaata waan nuun tolle nurraan kaa'in tika keetii narra geenye yaa rabba alhamdulillah.